Hordoftoota YouTube chaanaalii kiyyaa jira jirtu ani baay'ee nagaa kooti galata waaqaatu har'a yeroo jalqabaatii fi kakuu dugdatti baadhee manaa ba'uufidha. Kakuu yeroo jalqabaatiif dhugaa waaqa ishee isheedhaaf tamacha'uu dide anis gatti baatan wallaalee jechuudha. Yeroo jalqabaatiif jechuudha. Dugdatti baadheen manaa baha jedheen suuqii dhaqeen dhufadheen kakuu bahamma camtaa si sirreessaan jira. Na haati mucaa harki tokko naa fayyadhanii baay'ee rakkisaadha manaa bahuun namatti ulfaata. Isti karaa duuba hudduu ishii qabateera. Ta'eera jechuudha. Na akkasitiin yeroo jalqabaatii fi kakuuf baadhee deemuufidha isinin jedha. Ay haadha mucaa mucaa guddisuu akkuma salphaa isinitti fakkaatti miti manaa ba'uu hin danda'amu. Cinqiidha. Cinqiidha. Ta'eera illee sirriitti na Dhugaa sirriitti ta'eera. Naa aduun sammuu maal ta'e mana keessatti ba'a. Ani immoo irratti uffisa naxalaa. Haadha naxalaati. Inni guddaan garuu wanti barbaadetu ta'e akkam nama dadhabsiisee namatti ulfaate yoo nama gammachiisa dhugaa waaqa. Mucaama qabaachuutu nama gammachiisa jechuudha. Kasteen kamitti qabatu naxalaa isa irraa immoo lafa kun immoo hin jaallattu isa waan fuula ishiitti uffisa mula of sukkuumaa jirti. Siruma hin jaallattu. Siruma hin jaallattu waan fuula ishiitti ta'u. Of sukkuumtee of fixxe wayyoo bakka nan deema. Gamaan maal akka ta'e hin beeku garuu nan sodaadhe waan isaa yeroo jalqabaatiif waan ta'eef dugdatti baachuun manaa ba'u sodaadheera manuma keessa naanna'an jira jechuudha. Akka waan waan tokko harkaa taatu natti fakkaate akka waan kuftu faa natti fakkaate ani hin beeku garuu ga'a. Edaa mucaa dugdatti baachuun amma kana ulfaata amma kana hundumaa jechuun mucaa dugdatti baadhee hin beeku gaa baay'ee tokko ulfaata. Ee tokko anatti yoo na haara waan ta'eef akka ta'e na cannaqe asiin gochuudha. Ee mucaanis immoo takka dugdatti baatamtee waan hin beekneef akka ta'e taate bakka of sukkuumtee of sukkuumtee siruma of sukkuumtee of sukkuumtee dhugaa waaqa anu sodaadheen nan dhiise. Nan dhiise kasa suuqii deemuudhaaf qophaa'ee dugdatti baadheeyyuu ofirraan hiike. Uffisee ka'ee jechuudha. Maal abboo geetaas nama hin qaban taanaan baay'ee tokko ulfaata. Nama qabaachuun dirqamadha. Namaatti kennatanii deeman hin qabamu taanaan ijoolleen baay'ee rakkisaadha jechuudha. Nama manaa bahee hin beeku. Dura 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 dhallee manaa baha malee ergi namni na gargaaru dhabameeti manaa bahee hin beeku. Duraanillee waan daqiiqaa 30 hin caalle yoo baay'ate sa'aatii tokko yoo baay'ate sa'aatii tokko waan nama tursiisu manaa bahee deebi'a jechuudha. Iddoo dhiyoo dhiyoo dhaqee daddafee deema. Waan taaksiidhaan illee deemamu waan sa'aatii tokko ol nama hin tursiisne kana kana deemee deddeemee dhufaa jechuudha. Ergi namni dhabame garuu ergi namni dhabame garuu manaa baheen beeku sumaanuu kakuun immoo xuuxxoon hootu waan ta'eef harma bichaa hooti. Gaaf tokko waan na mudate isinitti himu dhugaa waaqa jechuudha. Qophii wayiitu jira ture. Obboleessi koo eebbisameetu manatti immoo qophiin qopheessamee fi iddoo eebbaallee achillee dhaquun hin danda'amne isa dhaquuf ture jechuudha. Iddoo sana qophicha dhaqa jedheen mataa koo sirreeffachuu deeme. Yeroo baay'eellee maaf shaashii hidhattaa maaf mataa jettu yeroo baay'ee jechuudha. Akka itti mataa dhaachuun iyyuu rakkisaadha mana mataa deemanii. Rifeensa kana sirreeffachuuf iyyuu kakuddoo kaa'an hin jiru. Kakuun namatti kennamtu hin jiru baatanii deemuun hin danda'amu. Kanaaf jechuudha ofuma koo ofirratti dhadha. Gaafa sana kakuu mana kaa'ee namni na gargaaru jira ture. Jiraanis mana jira ture gaafa sana. Kakuu maal taatee? Kakuu mana kaa'ee jechuudha. Anoo deeme dhiyooma ture. Sa'aatii tokko keessatti yoo xinnaate jiraan 10 ol dawwale. Sa'aatii tokko keessatti jechuudha 10 ol dawwale booda dhiiseen dhufe egaa. Dhiisi kottu naan jennaa jechuudha. Gimmaasha isaa shurrubbaa fufurdaa tokko na hadha bara. Gimmaasha isaa dhahadheen gimmaasha isaa dhahadhee dhiisee dhufe. Dhiisee dhufee jiraa balaa buusee ori'ee biyya fixee biyya fixee dhugaa waaqaachiin hoosiseen immoo amma immoo hoosisee raffisee deemee jechuudha. Dhiyoo waan tureef iddoon isaa asuma baay'ee fagoo miti nurraa jechuudha. Dhiyoodha iddoon isaa. Na gaafa sana akkasitiin lama deebi'ee mataa dhaadhe. Kakuun ilaa akka kanaan marqamte jechuudha. Marqaa wayiitidha. Akkasitti gaafa sanaa mataa koo yeroo lama deebi'eetan inni sirreeffadhe isiniin jedha. Kanaafuu mucaanni tokko harma bichaa hooti waan ta'eef xuuxxoon hootu. Xuuxxoo dura bartee kaatee achii diddee sirma qabachuu diddee xuuxxoo miti isa massaasaa massaasaa kan yeroo rafan afaan isaanii keessa kaa'amuuf akka rafaniif isayyuu ishii jettee hin qabattu isheen jechuudha. Maali? Xuuxxaa bichaa harma bichaa harma bichaa hooti bakka. Kanaaf ani biraa socho'uu hin danda'u, biraa deemuu hin danda'u, eessayyuu dhaquu hin danda'u isiniin jedha. Amma immoo kun waan waan sardaa tokkoof silaalee jiraanuu fida ture suuqiin naqa jedhee ture. Itti dhaqu dhabee amma nan hafee isiniin jedha. Nama gargaaru hin qabamu taanaan harma mucaan immoo harma bichaa hooti taanaan baay'ee rakkisaadha isiniin jedha kunoo akkasitiin mucaan guddisamti isiniin jedha kaa jabaadhaa isinis garuu haaluma kana keessattuu kanuma ta'eeyyuu kanuma ta'eeyyuu baay'ee tokko namatti tola dhugaa waaqa nama gammachiisa mootii namatti tola nama gammachiisa dadhabbiinsaa namatti mul'atu bakka wanti nama dadhabsiisu wanti hundumtu namatti ulfaatu tokko illee namatti hin dhaga'amu bakka mucattii malaaltee mucaama qabaachuu kee qofaatti si gammachiisa. Warri keenya baay'ee kan horanii guddisaniyyuu tokko miti nullee tokkumaan akkas dadhabna warri keenya baay'ee kan dahanii nu guddisaniyyuu amma kana ammaa isaanitti hin fakkaannes ta'us garuu jireenyi baadiyyaa fi magaalaa immoo tokko miti jireenyi magaalaa baay'ee amma tokko qulqullinas hin gaafata waan ta'eef waan hundumtu qulqullina qaba eegicha waan ta'eef akkas ulfaachuu danda'a. Baadiyyaatti nun duratti achuma kaa'amne achuma bu'aa oolla achumatti guddanna achumatti wanta xurii maaliin kun maal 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 bakka achumatti focofocamaa oolu baadiyyaatti jechuudha akka magaalaa qulqullinaan ijoolleen hin qabamtu qulqullina waan hundi ishii hin eegamu jechuudha. Kanaaf tokkoon ishii guddisuun ulfaata jechuudha. Baadiyyaatti garuu dahanii bakka achuma ciisaa olti fincaanuma keessa ciisti waan tokko rakkoon hin jiru jechuudha. Kana isiniin jedha akkasitti har'a immoo suuqii deemadhee dugdatti baadhee kee dhugaa waaqa laaltaniittu naan hafee isiniin jedha. Wuy laftee tunuse tunu tunutetti odee gunotee dedamtu.